Goya Show. Garbummaa didannee ofirraa hariine dukkanti bariitee aduu waaqadhiite. Daangaa wante taanee misoomaaf taane yoo misoomne silaa dagaagnee hangaane. Dukkanti baay'attee urjiinsa miidhoote cunqursa didatee dhalooti wal qoode. Jijjiiramsi aduu guyyumaaf dukkanaa barcuma kabajaa gootatti qophaana. Diqqaa guddan jettu barin beetta lubbuun fuula rabbii duratti in salphatta cubbuun. Oromiyaan biyya Oromummaa dhiiga bar biyya boofiitti hormi lukkuu dhiira. Sagal gargaggachuun barittoon mi'eessu doofummaatti hafuunu dhalootiin milkeessu. Kalees irra kaanee hogga geenyu har'a keessa daddarbinee sirna garaagara waan hedduu agarree gara keenya jira. Ayyoo gara laaftuu haadha nama maraa qabeenyuma keetiif diinni si weeraraa meeqatamsi godhan roorroo fi gidira addunyaattu beeka seenaa bara bara. Calanqooya haartii lafeen goota garaa kan diinni caccabsee sirraa godhe daaraa meeqa kophaa hafee dhabsiisanii fira daa'im ijjeessanii jaartimmoo jaarsarra. Aanolee yoo jettee harkaa farma muraa dhiira kolaasanii qaamisii cicciraa dubbadhu meedachi waan si keessa jira. Shamarran meeqattu qaqqaalamee coraa deessu gorra'anii baasan ulfa garaa obboleeyyan meeqa reeffisii walirra diinonni qalanii kararratti huuraa reeffi goota meeqaa ta'ee akka uuraa kan ol kaasu dhabee wal ka'ee kararra obsinarra geenye kunoo dararra. Booranaaf Wallaggaan diqqaa guddaan goota gaafa dhume hayyuu kaak liba uwaata warra mormaa muree diina garboonfata kaak jaatanalii seenaattu yaadata. Dhiirguyyaa kaleessa sabatti ittiin dhaadata jarattu qabsaa'ee nurra kaase harqoota kaakka borbor bulee hayyuu dhadhaloota. Diqqoon jarjaraa nadheeratus karaan awaashin gaddarbeen laggeen qaxxaamuraa gaara mul'ataa fi dabbaan mootii gaaraa hundumaa daawwadhee calaqqoottiin gora. Lafee Oromoota tangootota dura tannaaf jettee dhumtee lubbuu hayyuu mara harlee ni jirti eessan bira tara qorachiisi qorii seenaan galmeesseera. Barbarri hammaatee dharri dhuga moo'ee jaalalli dhiqqaatee sabii wal fofoo'e. Fooqiin diqqoon qabdu rimmeen qoobdhoofte miin dhabuun bofayyuu barca dhoore. Haa ta'uuti garuu diinni haayoo kanaaf ilkaan nutti qaru lubbuu fi kennanii kuffisanii kufaa afoo dhaabbatanii karaatti cufaa osoo alalfamnee gara bulguun seenne aarsa goototaatiin kunoo har'a geenye galanni kan rabbiit kan goota nuuf kenne. Keenyiyyee sarxallee hojii maali raaraa dhagaa dugda baatee man urmaa hijaaraa sanittu kanfaltii gahaatti laatan kanfaltii guyyaatiin al tokkin nyaatan. Digdama soddoma warshaaleen gugurdaan guyyaatti kan kennu kan hojiin guuteera uumameernu jennu. Rakkataan rakkinni oliif gadi raasu qarshiisin jettanii qotee lafan baasu kan danda'a kiraatti kan sandhab karaatti yoo miidhameen alatti horiittiin dorgomu hin jedhe dhala. Tanaaf isin shilmiyyeessa xuuxxu karaa keessan kanaan fedhiin teennin guuttu kunoo as deebi'ee harkaan isan qabe ibiddi rakkataa isin bobeessitan isin qabate hin qabbaneessitan. Tokkodha dhugee aananii miicataa keenya dhagatumee daabboon jijjiirata. Biyya tokko keessatti jiruun gargar kaate akka dachiifsamii walirra fagaatte dhagaa boosoo buluu namii misoomni isa kan. Harki harka nyaatu diinaan ta'e fira kan akka goobanaa ture nu gurgura. Tokko ta'a malee dhiisa karaa manee abbaan gubee iyyan qabu dura bofa jedhe gurba abbaattuuf mara. Qaqaalitu mattee boollitti qilixxoo waan funnaan suufanii oovaruma shittoon fakkii ilmee namaati jaldeessi gaaraatu ina keeka xiqqoo. Arginee arguuf maal akka fiddu barrii hanga feetes mootus dhugaan kuffisu dharrii urrii fuullee dhaabbatu tullu guddaan se'ina bishaan si nyaachuu malee riqichi diinne jaaleen gamattachi ce'ina. Waan barii nu godhetti keessa heeguu gubee qotamne quncaanee akka wayaa luqqaane akka ofiin bulanii akka baraa bulanii akka barii jiruu fi nu sussumudanii. Tokko maraati jedhee tokkin hin maraatu akka namxajji dhugee kararri hin daddaaqu waan laagaan siin fuunetti danqaruun hin taatu nam jabeessee dhatee kopheen irraan baatu akka nam dhoqqee guuruu furrii nurra yaatu babaaruu fafayyaa isa wakakkaatu.
yaadi gara seenaan gootii gatiin ciisu akka nam gaara je'u jilbii waliin dhiitu harkaan baratee murquun sochiin dhiisu yoo tokkummaa qabaan oromiin nutti hin dhiibu. Gootii akka bakkar waaree guyyaa lolaa oolee diin isa cicciraa galgaluma galee yoo bu'uu fardarra tasuma gartee bootte haati warra. Nattuun beenne malee seenaa hedduu jira ilmi abbaa beekuun dirqama malee dura. Nam karaa quteessaa atu ta'uu hin qabdu yaa milaale gurbaa bakka barbaaddetti dhiirti sira naftu. Nu Oromoon guddoon lafumaaf jenneeti lafeete hin cabsine daangaa keennee gannee tortoraan hoggame mataa bashashine. Kamadaan si jiitu mudaan muddiin gurbaa eessattuu sin dhiiftu mada lafaa qabaa kayoomuun fayyin dhiir lafaaf jettee dhumte tayoomuun argin laf dhiira dhalaa dhiirnadheeni dhalaa jedhaa baroo duubaa yoo seenaa safeetan laf dhiiratti eegaa lubbuu waaqatti eegaa kunu seenaa naan yaadattan yoo sanuu feetan. Nu beekuulleen dhabne nam nu beeku dhabne barjaba kana mata jalatti gad qabanne akka nam hin dhageenye callifneetu murafne Oromooman hin qabu manni isa lama kam yoo naan jettanii mani dhaatiif mankiraa mata wal boraafatee rafa kun waan nama jaba gurbamaa waan akkana. Qilinxoo yoo jette deemi ilaali gurbaa wanni kun hin uura keessi qaallitti daawwan wanni kun hin uura baay'ati guddaan sun simoonan birarra. Doktoriin baay'annaan dhibamaan ni du'a yoo tokko jedhanillee tan biraatti dhufa waaqni nu baase sanyiin gootii facaas horee bakka nu bu'a. Waa itti na dhibee fi dallansuu qabaadhe jarjarsuu qabaadhus taatus na of kolcha qopheessaa walaloo Ambooroo Abbaa Obsaa.